galgalli tolaan qabdu jedha Oromoon yeroo mammaaku galgalli tolaan qabdu. Eeyyen galgalli tolaan qabdu marii kaleessa taasifame irratti waan taajjabnillee waan deeggarrellee qabannee dhufeera. Hanga dhuma viidiyoo kanatti copy link share gochaan hordofaa. Jawaar Mohaammed jechuun nama waggaa 8 kana dura jechuun 2008 2007 bara qabsoo qeerroo sana sibiila jabaatu akkuma tariyeessi sodaatamu baay'ee sodaatama nama baay'ee kabaja qabu qeerroo qarreen tokkoon jalatti hiriiree wayyaanii kokkee qabee hangorraa hariisan nama diinaaf irrillee sodaatu namni sun har'a sadarkaa kanatti gadi bu'ee TikTok irratti mallattoon giiftii as gubbaarra taa'ee ijoollee faana mari'achuu arguun waan baay'ee nama qaanessuudha. Yoon akkas jedhu ijoollee kana tuffachuu qaba. Ijoolleen kun isa madalan jechaa hin jiru. Bakkichatu isa madaaluudha kan jechaa jiru. Bootanni dhaabbate sun isa madaalu maaliif yeroo kamuu eeriyaan nuti jiru nu murteessa waan ta'eef jechuudha. Oolman keenya bakki nuti dhaabbanne nu murteessa waan ta'eef jechuudha. Oromoon illee gaafa mammaaku goorana dhaqanii dhoqqee lagatanii jedhama. Goorana jechuun akka naannoo keenyatti gola horiin keessa bulan jechuudha. Gola horiin keessa bulan seentee dhoqqee lagattu jechuun dhoqqeen si tuquun dhiisuu iddoo dhaabbii keetidha waan ta'eef jechuudha. Erga gola seentee dhoqqeen horii si tuqa si faala. Iddoo dhaabbii keetitu iddoo sana waan ta'eef jechuudha. So yeroo tokko tokko namoonni iddoo dhaabbii ofii murteeffanne oolma isaaniin sirranne bakka hin taane oolan madaalli hin taane argatu waan jedhu sanaafan akkas jedhee kuni kanaan ta'ee otoo jiru dhimmi nuti taasifamne maali? Dhimma Wallaggaa irratti yaada tokko dubbatee ture. Innis uummanni Wallaggaa kuni Oromummaa lagachuu dhabuu isaatiif galateeffachuu qabna. Waan isaan godhamu ani hin beekne hangana ani beekta amma dhiifama gaafachuu barbaadu uummata Wallaggaa. I didn't know how bad it was. Loqoda laalanii Antawaqaan immoo Wallagga taana waan biraa. Wallaggaan baay'ee miidhamee Wallaggaan akka kana miidhanii Wallaggaan akkas godhanii isaaniiyyuu hin beeku dhiifaman gaafadha. Dhiifama gaafachuu Rabbii jaalata rakkoo hin qabu garuu maal barbaadameeti Wallaggaan miidhamuu isaa kana har'a dubbachuun kan yaadame. Maaltu barbaadame? Dhuguma miidhama Wallaggaatiif quuqamtee moo ijoollee gandaa walitti buusuuf yaaddate? Asitti wanti ifa godhamuu qabu tokko ashi miidhame jennu eenyudhaan kan inni miidhame Wallaggaan? Shawaadhaan miidhame. Kaza Wallaggaa shawaadhaan miidhame jettee sagalee ta'aafii jirta. Wallaggi dhuguma shawaan na miidhe jedhee akka inni lola biraa kaasuuf jechuudha. Sigalee more yoo danda'ame ijoollee gandaa walitti buusuu yoo isaan gandaa walitti hin bu'in amantaa walitti buusuu yoo isaan amantaa walitti hin bu'in ilaalchan walitti buusuu wanti jedhu kun dhufa darba Oromoo keessatti waan baratamedha. Karaa ittiin Oromoon jaarraa 16ffaattiin cabille isa kana ture. Yaaduma wal fakkaataa kana qabattee dhufuun kee akka nama tokkotti ilaalchanis yaadanis barnootanis si gadi ta'ullee akka yaada sirratti kennu koomentii sirratti kennuudha kan inni godhe. Erga dhufuun kee immoo hin oolle waa'ee tokkummaa Oromoo irratti waa'ee tokkummaa sabaa irratti too xiyyeeffatte akka tokkummaan sabaa jabaachuu danda'u xiyyeeffattee too dubbatte waan ajaa'ibsiifatamuu qabudha. Isa kanarraa hafe egaa waan ati filatteedha. Ammaa gochuu hin dandeenye waan ati filatte bakka naaf ta'u anaatu beekaa erga jettee ati nama siyaasaadha. Nama siyaasaa kana immoo akkuma barbaanne gorsuu hin dandeenye. Naa wayyaa gadi bu'eetan ijoollee faana kooyinii qooddadhaa yoo kan jettee yaaddu taate welcome. Si mormu garuu akka nama si kabaju tokkotti akka nama waggaa 8 kana dura biiftuu qabsoo Oromooti jedhee si ilaalu tokkotti sadarkaa kanarratti gadi buutee si argu akka nama dhuunfaa tokkotti nama gaddisiisa. Isinoo maal jettu yaada keessan koomentii irra kaa'aa. Asuma wanti nuti isinitti himin darbu tokko dhimma badhaasa smartphone yeroo darbe isinii gadhiifameen ture namoota muraasatu hafe warreen galmaa'uu barbaadan information guutuu asirraa argachuu dandeessu galmaa. Warreen mana kana amma yoonaa follow hin godhin immoo follow gochuu hin dagatinaa. Viidiyoo kanas amma dandeessan copy link share godhaa. Galatooma guyyaa gaarii.